jedhamuudhaan beekamu naannoo Gaambeellaa keessatti bara 2014 baatii hagayyaa irraa jalqabee hanga onkololeessa bara 2015tti roobaa ture hordofuun balaa lolaa uumameen namootni 185,085 ol ta'an qe'ee isaanii irraa buqqaasamuu gabaasa isaa kaleessa baaseen beeksisee jira. Naannoo Gaambeellaa aanolee 12 keessatti namoota buqqaasaman kana malee namootni 79,000 ol ta'anis akkasuma rakkoo balaa lolaan kun hordofsiiseen hubaatiin irra geera jechuun beeksisee jira. Waajjirri qindeessaa kun yeroo ammaa kana buqqaatotni haala rakkisaa keessa jiru jechuunis ibsee jira. Buqqaatotni manneen barnootaa fi dhaabbilee fayyaa keessatti akkasumas bakkee keessatti argamu jechuun ibsa. Buqqaatotni kunneen hanqina nyaataa isaan mudate jalaa baraaramuudhaaf baalaaf hiddoota mukaa nyaachaa jiru jechuun gabaasa kana irratti eeramee jira. Naannoo Gaambeellaa keessatti baay'inaan kan oomishamu boqqolloo dabalatee midhaan 72 ol hubaatii lolaan kun qaqqabsiiseen manca'ee jira jedha gabaasni kun. Waajjirichi loon aannanii dabalatee beeyladootni 800 ol ta'an naannoo Gaambeellaa keessatti du'aniiru jechuun beeksisee jira. Bu'uuraalee misoomaa kanneen akka bishaanii irratti hubaatiin guddaa qaqqabu beeksisee jira. Aanolee 10 keessatti bu'uuraalee misoomaa bishaanii 900 ta'an keessaa kanneen 270 ol ta'an manca'anii suphamuu qabu jechuun gabaasa kana irratti eeramee jira. Dhaabbileen fayyaa 77 ta'an illee tajaajilaan ala ta'uu fi yeroo ammaa kana jiraattotaaf buqqaatotatti dhibee hanqina qulqullinaa fi dhabamuu qulqullina bishaaniin wal qabatuun dhufuuf isaan saaxiluu danda'a jechuudhaan yaaddoo akka qabus waajjirichi beeksisee jira. Manneen barnootaa sadarkaa tokkoffaa fi sadarkaa lammaffaa 135 ol ta'an sababa balaa lolaa kanaan kan manca'an ta'uu ibsuudhaan daa'imman 56,000 ol ta'an barnootaan ala taasiseera jedha gabaasni kun. Rakkoo balaan lolaa kun fide dandamachuudhaaf mootummaaf dhaabbileen tola ooltotaa garaagaraa gargaarsa taasisaa jiraatan illee hubaatii qaqqabeen wal bira qabamee yommuu ilaalamu deebiin kennaa jiran kan wal madaalu miti jechuudhaan beeksisee jira. Waajjirri qindeessaa kun aanaa Laalee keessa jiraachuu kan dubbatan obbo Filiippaal balaa lolaa kanaan baatii hagayyaa bara darbee buqqaasamanii erga buufata qubattootaa turaniin booda gara naannawaa isaaniitti deebi'uu dubbatanii jiru. Filiippaal ይባላለው ከሬከበለ ከዛ ተፈናቃይ ነበረውና Filiippaaliin jedhama. Ganda geetirraa buqqeen ture. Ijoollee 8 qabadhe. Amma garuu ergan gara manaatti deebi'ee torban tokko ta'ee jira. Gargaarsan argadhe mootummaan daakuu kiiloo 25 soolaarii saamunaa fi saaphana siree argadheera. Amma waan dhibeen busaa baay'atuu fi warri fayyaa qorannoo taasisuu jalqabanii jiru. Kanas duulaan hojjechaa jiru. Ogeessi waajjira hooggansa sodaa balaa aanaa Laalee obbo Teekwenyiid haala jiru akkasitti ibsu. ከሰንቺ 555 10 ተመለሷል። ወንዶች 3500 Namoota qe'ee isaanii irraa buqqaanii turan 29,000 fi 955 keessaa kanneen 10,000 ta'an deebi'anii jiru. Dhiironni 3,500 fi dubartoonni 6,500 walumaa galatti deebi'anii jiru. Gargaarsi naannawaa isaan jiraatan ga'ee jira. Gargaarsi isaan bira ga'eessi kan nyaataa fi nyaata hin ta'iniiti. Qindeessaan dursanii akeekkachiisuu waajjira hooggansa balaa sodaa naannoo Gaambeellaa obbo Saifuu Waldee gama isaaniitiin buqqaatotni gara qe'ee isaaniitti deebi'aa jiru jechuun ibsu. Namoota gara qe'ee isaaniitti deebi'an lakkoofsaan hin eerre. ዳታ ማግኘት ምን ያክል ተመለሱ ምን ያክል አለ የሚለውን ምክንያቱም አብዛኛው መጀመሪያም በትምህርት ቤት Ragaa namoota meeqatu deebi'e namoota meeqatu hafe kan jedhu ammaaf hin qabu. Namoonni hedduun manneen barnootaa irraa akkasumas bakkee keessa dabalatas fira bira kanneen turan waan jiranii fi ragaa isaanii harkaa hin qabnu. Amma lolaan dhaabbate jechuun hubaatii inni fidu dhaabbateera jechuu miti. Yeroo lolaan jiraatu beelladoonni ni dhukkubsatu, namoonni ni dhukkubsatu, busaa, gara kaasaa fi wantoonni biroos ni jiru. Waan ittiin jiraatan oomishni isaanii beelladoonni waan miidhamanii fi hubaatiin qaqqabu salphaa miti. Deebi'aniiru jechuun rakkoon kun salphateera jechuus miti. Obbo Seifuun namoota sababa balaa lolaatiin buqqaasaman qe'ee isaaniitti deebisuun deebisanii dhaabuudhaaf karoorri dandeessisu qophaa'aa jira jechuunis ibsanii jiru. Mootummaan naannoo Gaambeellaa balaan lolaa uumame jiraattota Gaambeellaa keessaa 50% kan ta'an irratti hubaatii qaqqabsiiseera jechuun mootummaaf dhaabbileen tola ooltotaa garaagaraa rakkoo kana furuudhaaf akka gumaachu gaafachuun isaanii yaadatama. Dhaabbata mootummoota gamtoomaniitti waajjirri qindeessaa dhimmoota gargaarsaa namummaa gabaasa kanaan dura baaseen Itoophiyaa bakkeewwan garaagaraa keessatti sababa balaa lolaa uumamuu danda'uun uummatni miiliyoona 1,700 ol rakkoodhaaf saaxilamuu danda'u jechuudhaan kanneen keessaa 400,000 ol kan ta'an ammoo yaaddoo qe'ee isaanii irraa buqqaasamuudhaaf kanneen saaxilaman jechuun itti dabaluun ibsuun isaanii yaadatama. Sagalee Ameerikaaf Naakoor Malkaa